Anaa fi ana. Ofii koo beellameen ofii koo affeere. Ofii makoo waliin gattaa'uu kajeele. Gaaffii gubaadhaanin dhagaa yaada affeele. Iddoo callisuu dhumti sagalee qabu taa'een anaaf ana gidduu gaaffii deddeebise. Anumti inni tokko akkas jedhe. Akkamittiin kufte, akkamittiin hafte, maalumaaf meelatte, maaliif mucucaatte, akkam booddeetti hafte. Maaliif akkas laafte, duroo cimaa turte, yaadattaa eessa ga'uuf baate, argitaa waan taate, eessatti dhaabatte, maaliif akkas taate jedhee na gaafate. Ani kan biraan immoo deebii biraa laate. Ka'i, ammas abdii qabda. Jabaadhu sichis hin qaqqabda. Humna cimaa qabda. Yeroo dheeraa qabda. Maalumaaf dadhabda, maalumaaf dadhanta. Ka'i itti adeemi ammas hin qaqqabda jedhee na jabeesse. Qaamni koo ba'aa baata, yaadni koo gaaffii laata, garaan koo deebii dheebota. Yeroo baay'ee addunyaa waliin miti kan hin wal lolu. Anumaaf ana kanatu waliin galu. Diinni koo inni guddaan nama biraa miti. Yaada, sodaa fi shakkii kooti. Booda waan tokko naa gala. Ani kuni ofiif diina miti. Sammuun koo kunis sammuu ergisaa miti. Ofii koo loluu dhiiseen walitti of araarse. Gar tokko dhaabadheen gar tokko teessise. Ogummaan xiinxaleen cimseetan of gorse. Of dhaga'uun eegale. Of ta'uun filadhe. Of ta'uun ofii ta'uu caalaa. Deemsi itti fufa. Dura koon ilaala. Duris akkinitti as ga'e akka salphaa miti. Daandii qajeelaadhaaf walxaxaa karaati. Guyyoota koorraa fagaadhee adeemsa jiruu lafaa. Gaafii qaqqabeen darba, gaafii booddeetti nafaa. Isa fagoof lallabeeyyee qaqqabsiifachaa, isa dhiyoof immoo ususeessuuta dhageessifachaa. Jiraadheera hagarraa baadhee kuntaala yaadaa. Boris abdiin kutadhu galma gahuun barbaada. Yoomiyyuu abdiin kutadhu galma gahuun barbaada.